Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Kunooti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Baga siniin Bismillah. ga'ee khaliqni waa maara. Wirtuu markazoota diiniyal islaamii seenaa baay'ee qabda waa kana qofaanii diiniyal islaamiin beekaanuuf qabeenya yoo isa qabanne yoomuu galma geenya yoo isa qabanne yoomuu galma geenya. Baga gammadde kaa wayyaa ustaaza koo Aliyyii Kadiirii, baga gammadde kaa wayyaa ustaaza koo Aliyyii Kadiirii, karaa ulamaadhaa faana naaf hiriiri, caalaa si haa godhu Aliimul Khabiirii. Caalaa si haa godhu Aliimul Khabiirii. Ifaa nuuf ibsitan ifaa ifu hin dhaamne, ifaa nuuf ibsitan ifaa ifu hin dhaamne, diinii baradhaadhaaf walitti nu waamne, diinii baradhaadhaaf walitti nu waamne. Wayyaa ustaaza koo yaa barsiisaa sammuu, mooraalii kennaafi ustaazottan kamuu, mooraalii kennaafi ustaazottan kamuu. Ustaazolii jechuun dhaalaa ulamaati, seenaa kee si faarsuun waajibuma taati, seenaa kee si faarsuun waajibuma isaati. Si barsiisuuf je'ee da'waa lafaa dhiisee, barattoota warqii har'a eebbisiise, barattoota warqii har'a eebbisiise. Wayyaa Ustaaz Alii ani waa dandahee galata kee hin galchu, Rabbi si haa tolchu ganda kan kee lachuu, Rabbi si haa tolchu ganda kan kee lachuu. Jettee na dhaammatte ijoolleen isaati, jettee na dhaammatte bar ijoolleen isaati, anis galcheen jira amaanaa isaati, anis galcheen jira amaanaa isaati. Ustaaza kee jechuun abbaa biyya hundaa, si waliin qooddata gadda kan kee hundaa, si waliin qooddata gadda kan kee hundaa. Eessuma arkatta abbaa akkanaa gaarii, atummaan barannaan sii fixatu aarii, karaa diin irratti sitti aaruun haqa, namarra qajeelee jannatallee dhaqa, namarra qajeelee jannatallee dhaqa. Ustaaza kee jechuun goota goota caalu, kan dhaloonni isaa ilmi irraa dhaalu, kan dhaloonni isaa ilmi irraa dhaalu. Waa'ee ustaaza koo eegaan gaggabaabsee, waa'ee galatoomaa ammaas itti aansee, waa'een galatoomaa Ammaar faa laallatti, dhaloonni hegeree irraa waa baratti, dhaloonni hegeree irraa waa baratti. Abu Ammaar jechuun nama galataati, galatoomaa jechuun waajibuma taati, galatoomaa jechuun waajibuma taati. Ammaas dabalatee Muzayyan Usmaani, baga nuuf jiraatte galata Rahmaani, baga nuuf jiraatte galata Rahmaani. Ammaas dabalatee bar Abu Hannaani, ilmi nuuf barsiisan xiqqaa guddaa isaanii, har'a nuuf gahanii galata Rahmaani, har'a nuuf gahanii galata Rahmaani. Waa'ee galatoomaa eegaan gaggabaabsee, gahe amiirranii ammaas itti aansee. Amiira tokkoffaa barattuu Fatihaa, markazdaa Zutuddee kan taate waardiyyaa, Rabbi si haa tolchu amala kee niyyaa, Rabbi si haa tolchu amala kee niyyaa. Mucaan tuni beekaa kaayyoo cimaa mucaan tuni beekaa kaayyoon isii cimaa, waa'ee kaayyoo isii mee xiqqoo sii himaa, kaayyoon isii guddaan diiniin ol tahumaa, kaayyoon isii guddaan diiniin ol tahumaa. Amiira lamaffaa barattuu Muniiraa, hojiis hojjattanii hojii akka dhiiraa, keessaas qaxxaamuran rakkoo fi gidiraa, keessaas qaxxaamuran rakkoo fi gidiraa. Amiira sadaffaa barattuu Habiibaa, dhugaan si jaalatti siif hin qabdu jibbaa, galatoomaa jennaan galanni kee dhibbaa, galatoomaa jennaan galanni kee dhibbaa. Amiira afraffaa barataa Huzeyfaa, akkam jirta jenne yaa Habiibii keeyfaa, addaan filee qoodu gurraachaa fi bifaa, walqixxummaan qoodee bakka hundaa ifaa, walqixxummaan qoodee bakka hundaa ifaa. Ustaaz Aliin beekaa ijoollee qaroo qaba, namanni ol qabe eenyuun waa qaqqaba. Namanni ol qabe eenyuun waa qaqqaba? Hunda barataa isaa barataa naamusaa, tokkummaan baratee adawwii naasisa, tokkummaan baratee adawwii naasisa. Takbiir! Namni waan beeyne immoo jirutti taphata, jireenya sodaata, sammuudhaan rakkata. Rabbiitu siif kannaa laffaatii keessanii, barattee barsiisuun dirqama keessanii, barattee barsiisuun dirqama keessanii. Ijoolleen kaayyoo qabdu akkanaan barattee, dhaloota fuulduraaf seenaa ol kaayyatte, dhaloota fuulduraaf seenaa ol kaayyatte. Ijoolleen abdii seenaa nuuf hojjettan ijoolleen abdii boruu, namni diin baratu beekaa qalbiin hiruu, namni diin baratu beekaa qalbiin hiruu. Warra nu xumurtan jecha Rabbii guddaa, Rabbiitu caalchise caalmeen isaa. adda, Rabbiitu caalchise caalmeen isaa adda. Karaa rama Rabbii koo obsaan xumurtanii har'a nuuf gahuudhaaf hedduu hawwitanii, har'a nuuf gahuudhaaf hedduu hawwitanii, warra nu xumurtan Quraanaaf huruufaa. Ijoolleen abdii seenaa nuuf hojjettan, ijoolleen abdii boruu. Namni diin baratu beekaa qalbiin hiruu, namni diin baratu beekaa qalbiin hiruu. Warra nu xumurtan jecha Rabbii guddaa, Rabbiitu caalchise caalmeen isaa adda, Rabbiitu caalchise caalmeen isaa adda. Karaa rama Rabbii koo obsaan xumurtanii har'a nuuf gahuudhaaf hedduu hawwitanii, har'a nuuf gahuudhaaf hedduu hawwitanii, warra nu xumurtan Quraanaaf huruufaa. Namni diin baratu eenyu si qixxaawaa? Haalaaf amalli isaa dammarra mi'aawa, haalaaf amalli isaa. Barnoota baarattee bakka gaggaayuuni. Haalaaf amalli isaa dammarra mi'aawa, haalaaf amalli isaa dammarra mi'aawa. Jabaadhaa baradhaa ijoolleen abdii biyyaa, diiniin wal dorgomaa waliif tolaa niyyaa, diiniin wal dorgomaa waliif tolaa niyyaa. Baay'ee galatoomaa amiirran markazaa, Rabbirraa argatta atis kan kee jazaa, Rabbirraa argatta atis kan kee jazaa. Amiironni keenya amaanaa baatanii ebbaan si ga'uudhaaf hedduu rakkatanii, ebbaan si ga'uudhaaf hedduu rakkatanii. Karaa nabiyyii koo dhugaan hordoftanii barsiisaa sammuudhaa Alii filattanii, barsiisaa sammuudhaa Alii filattanii. Waanuma hojjetteen galata galfamii, akiraa jannataan naaf gammachiifamii, akiraa jannataan naaf gammachiifamii. Osoo dhugaa garruu akka nama hin garree, isin yaamuuf jennee hedduudha sabbarree, karaa diin irrattis dhugumaan wal lorarree, hundinuu dhagahaa mee koottaa yaa qarree, waliifis obsinee tabbaas baana qarree, waliifis obsinee tabbaas baana qarree. Eenyumaaf barattaa Rabbii kan kee malee? Eenyumaaf sujuuddaa Rabbii kan kee malee? Rabbii jiraachisee si godhe hamilee, jabaadhuu baradhu hin dhiisin ammallee, jabaadhuu baradhu hin dhiisin ammallee. Walaloon dheeratte dhiifama naaf godha, markaza kanallee join naaf godha. Maqaa koo baruu feenaan xaalibul ilmiidha, irraa fayyadamaa, walaloo guddiidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fudhatte, rooba caamaa keessa barnootatti deemte, rakkoo fi rakkisaa meeqaan obsite, firiitii harkatte bakka gahan geesse. Galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte, galanni kan Rabbii kunoo eebbifamte. Kunoo har'a guyyaan guyyaa kan kee ta'e, eebbifamtee kunoo namni siif wal gahe.